Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu ani nagaa kooti galanni kiristoosiif haa ta'u mee akkam jirtu fayyuma keessanii na bira hundumtuu naguma galanni rabbiif haa ta'u egaa akkuma argaa jirtan fuula tiktookii kiyyaa viidiyoo obboleessa keenyaa Daawit Tashoomeetiif egaa qarshii walitti guuratii jira jechuudha. Innis immoo kulaalitiin isaa lachaniyyuu feelii waan godhaniif iyyuu akka kulaalitiin isaa jijjiiramuuf egaa qarshii miiliyoona 5 ol gaafatamee jira jechuudha. Kanaaf immoo kaleessa laayivii gallee gara qarshii 500,000 walitti guurreefii jira jechuudha. Kanaaf immoo gara qarshii miiliyoona 4,500 olidha jechuudha. Kanaaf iyyuu egaa hundumti keessaniyyuu hanga dandeessan obboleessa keenya kanaaf walitti guurree akka yaallamu akka imimmaan haadha isaa qooru imimmaan armeesaa akka dhaabbatuuf egaa Daawitis immoo gara fayyummaa isaatiitti akka deebi'us Waaqayyo sun haa gargaaru. Hin dandeenya wanti dadhabni tokko hin jiru. Kanaafiyyuu egaa keessattuu ispeeshaalii immoo ijoolleen mugar warri taatan keessattuu waldaalee adda addaa waldaa maabara Rufaayilii keessa kan jirtan akkasumas waldaa maabara qulqulluu Mikaa'elaa keessa kan jirtan keessattuu waldaa qulqulluu Niqoodimoos jechuudha. Warri keessa jirtan viidiyoon kiyya kun akkasiin qaqqabu abdiin godha. Kanaafiyyuu namni tokkoyyuu birrii 100 odoo guuree miiliyoona 6 ol walitti guurree obboleessa keenya kana yaalchisuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafiyyuu seenaa yaa hojjennu yaa ijoollee haati isaa boo'atii jirti gaddaatii jirti obboleewwan koo dubartoonnis immoo obboleewwan koo warri dhiiratis warri dubartootatis walitti guurree obboleessa keenya kun yaallamu harmeessaa boo'aa jirti. Isa bichaa miti kan dhibame. Ishiin ogaa akkanatti inni ilmi ishii dhibame laatu ishiinis wajjin dhibamaa jirti. Maatiin isaa guutuun gaddarra jiru. Daa'eleesisii guyyaa tokkootiif qarshii 3,500 oliin daa'eleesisii ta'a. Yoo baay'atee torbee keessatti gara qarshii 11,000 olii fudhata jedhanii jiru. Kanaafiyyuu ji'a keessatti immoo egaa jireenya Itoophiyaa hin beektu jireenyi waddadee jira. Qarshii kana hunda akkamitti eessaa fuudhaniitoo obboleessa keenya kana yaalchisu jechuudha. Daa'eleesisii gochuus kana booda baay'uma hin barbaachisu jedhaniiru. Maaliif kulaalitii isaa dirqama jijjiiramuu qabaadha jedhamee murteerra waan ga'ameef kanaafiyyuu egaa hundumti keenyayyuu harka wal qabannee qarshii tokkorraa kaasnee hanga dandeessan amma humna keessanii hundumti keenyayyuu walitti qabnee fi obboleessi keenya kun Daawit Tashoomee yaallamee fayyummaa isaa duriitti akka deebi'uuf egaa Waaqayyo nu haa gargaaru. Harmeessaatis immoo gaddishii darbee yaa boqattu barsiistee kophaa ishii guddistee abbaan isaatillee boqatee jira. Egaa ijoollee ishii kana darajaa guddaadhaan geessee jirti haati takkittiin tuni jechuudha. Kanaafiyyuu immoo har'a yeroo itti boqatu yeroo ilmi ishii hojii qabatee fuudhee itti daa'ima godhatu kanarratti egaa dhibeen kun isaa gaaxamee jira. Kanaafiyyuu immoo Waaqayyo gaariidha if fayyaa. Nuti hundumti keenyayyuu wanna qabnuun yoo duukaa dhaabbanne obboleessi keenya kun in yaallama jechuudha. Kanaafiyyuu amma qarshii miiliyoona 5 kun walitti guuramuutti viidiyoo hojjechuu hin dhiisu jechuudha. Kanaafiyyuu anis amma hin danda'u Daawit kootiif nan godhaaf isiniif immoo egaa hundumti keenyayyuu walitti yaa qabnuu fi wanna dandeenyu baay'ee salphaadha. Dhugaa Waaqayyo isaan wajjiniin dhibamaa jiru maatiisaa wajjiniin boo'atii jiru wajjiniin gaddaatii jiru otoo nuyi jirru otoo nu ijoollee ishii jirru maaliif gadditi haati kun maaliif boochi haati kun. Kanaafiyyuu harka wal qabannee obboleessa keenya kana yaa fayyisnu Waaqayyo gaditti isin jedha. Baay'ee isin jaalladha. Egaa jabaadhaa. Torbee kana keessatti yoo baay'ate egaa qarshiin kun walitti guurramee ayyaana Faasikaadhaaf deemee akkamamee gammachuudhaan akka nu deebi'uuf egaa Waaqayyo misiraachoo kana nu haa dhageessisu isiniin jedha. Obboleewwan koo sooma kana keessa qorsii keenyarraa laaqana keenyarraa hambisnee waan gaarii hojjechuun lubbuu keenyaafis gaariidha. Gadda harmee isaatis immoo akka dhaabbatuuf egaa harka wal qabannee hundumti keenyayyuu amma dandeenyu maddii haa dhaabbannu isiniin jedha. Baay'ee isin jaalladha. Guddaanaa galatoomadha. Turtii gaarii.